السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa har'aan tanaa kana, guyyaa eegaa kitaaba sheekni keenya Sheekh Ahmad Yuusuf maxxanse, waan ajaa'ibaa walgahii amma dura wal geenyu fi waliin dhufiinsa amma dura waliin dhufnu hundarraa waa addaa gammachuu tanarratti baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waliin nu fide. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Waa hunda dura, obboleeyyan kiyya, sheekarrallee bakka bu'uu baadhu, akka obboleessa isaa tahee ijoollota keenya warreen haala kana mijjeessuudhaaf tattaaffii godhanii akka guyyaan har'aan tanaa kun bifa kanaan milkaa'u, sheeka cinaa dhaabbatuu osoo hin ta'in dura dhaabbatanii guyyaa kana ijoollota keenya dargaggoota mata gurree guyyaa kana haala kana mijjeessan, jazaa gurguddoo Rabbi isaanii haa kafalu. Ilmaan barakaadhaa, ilmaan abbarraa bakka bu'u Rabbi isaan haa godhu jaatu. Ijoollota keenya dargaggoota ijoollee dullawaa yeroo hedduudha ulamaa'iidhaan adda isin baasuudhaaf, bobaa ulamaa'ii jalaa isin baasuudhaaf, magaalaa tana keessa akka nuti jirru yeroo hedduu karaa adda addaatiin namoonni maquma amantiitiin ulamaa'ii fi dargaggoota adda dhahuudhaaf tattaaffii dheertuu ani kun beekutu godhame. Tattaaffii dheertuu san jibbe roorroo jettanii diddanii, kooluu ulamaa'iitii fi huccuu ulamaa'ii jala diddanii bu'aa har'a akkana fakkaatu kana buuftan. Rabbi barakaa isin keessatti haa godhu. Lakkaa'uu fedhu waan isin tattaaffii godhame san takka takkatti beekaa, lakkaa'uu isinillee fedhu. Ulamaa'ii fi dargaggoota adda baasuudhaaf akka dargaggoonni hadiyyoo dallawa tokko malee raaree keessaa haruma fedhan saamaman godhuudhaaf tattaaffii hedduu isinirra godhame ni diddan. Didiinsa keessan santu du'aa keessan awwaallatuudhaaf Sheekh Rashaad irraa kaasee Rabbi rahmata haa godhuu fi Sheekh Umar Tullubii du'aa uumuu Rabbi rahmata isaa haa godhu. Sheekota kana hunda kan du'e awwaallataa ha jiru kaaddamaadhaa guyyaa har'aa kana keessa ijoollota keenya jazaa gurguddoo Rabbi isin haa kafalu. Jazaa taarikhni inni irraanfate dalaydan dhiiraa fi dubartiinis taarikhni inni irraanfatu, nutillee inni irraanfatu. Kitaabni har'aan tana eebbisuudhaaf bakka kana wal geenyu kun, ilmiin tun ijoollota keenya akka ummata islaaman ilmii laaftuudhaafi. Ilmii islaamni horii isaa irra baasee, hayyoota isaa irra baasee akka ilmiin tun jiraattee gabbattu bara dheeraa tattaaffii godhaa ture irraati. Ummati islaamaa ilmii amantiidhaa yoo ilmii diin qofa irratti miha xiyyeeffate. Ilmiin ilmii lama jedhan. Ilmul adyaani wa ilmul abdaani jedhanii akkana dhageenye. Ilmii jechuun lama: takka ilmii diin amantiidha, takka immoo ilmii fayyaa qaama namaa jedhan. Bifa kanaan ulamaan islaamaa ilmii kanarratti tattaaffii dheertuu godhaadha. Gahee guddoo hammana hin jedhamne Ibnu Siinaa, Raazii reefu sheekni du'u, hayyoota ilmii tanaa oomisha ummanni islaamaa. Bifa adda addaatiin gaafa durirraa kaasee hawaasni bifa wallaansaa ta adda addaa qaba ture osoo shari'aan hin dhufinis duuba. Hawaasni hundi hawaasa akkuma gosa isaatti, akkuma biyya isaatti akkaataa wallaansaa ka adda addaa qaba ture hawaasni hundinuu. Osoo nabiin keenya Muhammad dhufin sallallahu alaihi wasallam, Arabninis wallaansa tokko tokko ka walii kennan turan duuba. Nabiin alayhi salaatu wassalaam "A'riduu alayya ruqaakum", mee waan wallaantanii kana narra fidaa je'ee, waan hin taane keessaa, waan gama shirkiitii fi gama jallinaatiif amantiin faallaa keessaa sirreessee waan kaan. Akkasuma dhiise duuba. Namni tokko Nabi Muhammad dhufee sallallahu alaihi wasallam, yaa ergamaa Rabbi, dhukkuba kanaatiin wallaana. Maal jetta waan kana jennaan, man istaxaa'a minkum an yanfa'a akhaahu falyanfa'a jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni bu'aa namaa buusuu danda'e bu'aa haa buusu waan beeku sanii jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmiin osoo Nabi Muhammad hin dhufinis Araba keessa wal'aansi akkanaa ture. Eega shari'aan dhuftes wal'aan akka ilmi namaa wal'aanamu, akka ilmi namaa dawaa godhatu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba buuse hunda wajjin dawaa akka buuse Nabii sallallahu alaihi wasallam nu barsiise. Achirraa ummanni Islaamaa ilmii tanatti xiyyeeffatee tattaaffii godhan. Akkuma kana hayyoonni hawaasni uummataa hundi duniyaa gubbaa kan jiru ilmii tana karaa adda addaatiin wal'aansa qaba ture duuba. Chaayinaa yoo fudhanne, warra silaa misoomattis garba hundattuu Chaayinaa fuula nuti baasu. Waan ajaa'ibaa si ajaa'ibsiisa. Har'allee afaan dhufte amma. Dubbii ajaa'ibaa. Hiree Rabbi namaa kenna, nama bakkeewwan gaarii hawaasni sun ni laffa'ee argatee fakkii duniyaa ta'e. Ilmi warri waan itti guddate darbaan deemne, bakka irraa ka'e ni irraanfanne. Shuuf, hawaasni akkana wal dhabatu. Hawaasa bakka irraa ka'e ni irraanfatu. Waan irra dhaabbatee guddate darbaa deemu, jalaa baasaa deemu kan ta'in ilmi isaanii san qabanii muuxachiisanii akka jiru sanii nama duniyaatti as baasanii farmaasii haakimni qabu ta amma seeraa ta ammayyaa tana biratti ayya magaalaan addunyaa tanarra hoggaan deemu dhaabbate, farmaasiin Chaayinaa achuma dhaabbate. Wal'aansinis ka kophaa tokko asuma jira. Wasi ajaa'ibsiisa. Dawaa isaanii san akkasumatti osoo hambisin muuxachiisanii sirreessanii darajaa aalamaa fayyadu gubbaan gahan. Akkanatti ilmiin tun hawaasni hundi itti fayyadaa ture. Afriikiyaa kana guutuu yoo ilaalle, akka Afriikaatti yoo ilaalle, hawaasni biyya tana qubbatu lakkoofsa parsantillee himuu dadhabu 550 ol ilaa 60 70 dawaa ammayyattii muka fayyadaa jiru, muka kana fayyadaa jiru. Wal'aansuma ganda keessa kennamu kana fayyadamu. Akkanuma deemaa ilaa biyya teenyaa yoo dhufne, hawaasni keenya kun isin hundinuu ni beektanii, haakima dhufuu ka eegale dhiyootan, haakimumaa of argate dhiyootan, haakima hundaa dhufuu jiru. Irra guddaan hawaasa kanaa ilmii kanaa fi wal'aansa kana fayyadataa ture. Akkuma reefu Sheekh Umar jee, biyyi teenya tun akkuma ulamaa'ii hadiisaa, ulamaa'ii fiqiidha, ulamaa'ii nahwiidha, ulamaa'ii diin hunda akkuma qabutti ulamaa'ii ilmii fayyaa beektu qaba ture biyyi. Sheekuma tokkicha ilmii qaraa'isu kanaatu kitaaba sanis beekatu. Darasumaa heewasee dawaa godhuu san dhorke malee sheektichi kun ilmi sanitis aalima. Akkana ture. Akkanaa keessaa'u biyyi teenya karaa bahaatu waan kana keessatti dhuguma Rabbitti darajaa biyya geesse yoo jedhan soban ta'u dawaa kana ta'e. Kanuma duulli adda addaa itti godhamu. Badala silaa guddisuu qabnu, namni waa barate silaa badala muuxachiisaa waan kana jechuu qabu, aboo keessa hunda waan likkii beektan isin. Hamma itti nama kennanii beektani, biyya gaddaaftanii osoo ka farmaasii xiqqoo takka barate isaanuma hulutu, ka xiqqoo kana darajaa doktora osoo isaanuma dha'u, haakima gaxara, haakima baadiyyaa kan beektan duulli inni itti duulu doktorri bakka tattaa'u nama dawaa godhu duuba anaas deema. Didanii waan san hunda jalaan dawaan isaanii muuxachaa muuxachaa dhukkuba mataa jabaatu hunda amma biyyuma fedhetti faarsuu osoo hin ta'in, dhukkuba mataa jabaatu hunda namni madooshaan mataa waqaruu danda'u isaan ta'ee argama. Kanaaf sheekni keenya Sheekh Ahmad warreen sanirraa qaccee ulamaa isanii waan barate muuxachiisaadha. Dawaa nama godhus muuxachiisaadha. Fooyyessaadha. Gaafni ani isa beeku, Sheekh Ahmad beeku, lakkoofsa Habashaa kanallee hedduu waan beeku, naannawa 71 fi 72, amma isa siyaasa amata meeqa akka dhiyaatu gurratti naa hima, ni beeku lakkoofsa takka isinii muu hima, 71, 72 akka lakkoofsa Habashaa. Gaafa nan darasaa akka ammaa kiyya kana gaafa sanirraa hin beekamu. Gaafa sheekni qareenyi isaa gurraachumina waan biroo fakkaatu, haxiittaa isaa kun akkana dhaabbatu. Kun hojjeta taa'u kana. Maqaa Allah irraa fuudhamtee ni haxiittaan tun maqaa Allah fadurarraa alii sanirraa fuudhamee biyya looletti namaa godhan kun jedhee. Akka maqaa Rabbi kun harkaan badde jedhee. Gaafa sanirraa hin beeka, gaafa darasaa baraanis ni qaba. Gaafa sanirraa dawaa nama godhu jira. Dawaan sheekaa yoo kitaaba wajji walin laalan, akkaataa ulamaa'ii amma dura dabre warreen dawaa godhu san haala amala isaanii hogga laalan, akkaataan dawaa sheekaa sanii wajji walii galan. Bolola maallaqaa qabu. Gizee garii waan dawaan bitu kana eessaa fuudha jedhanii shakka alfaan dubara zakaallee dawuma raabsa maallaqa kaseeru dhagare, waan dawaan bitu eessaa fuudha haga jedhu dhaga waswaasaa ture, akkamatti oduma dubbillee nu. Majlisa dhufee darasaa kana hunda hamataan dhukkubuu fi kadaraan dhukkubuu fi kabeelee gaastiritti kan hunda dawaa jiru. Maallaqni jiru tasan maallaqatti dawaa waan gorsaa qabu fixee numa deematudha. Gaafa san 71 irraa ilaa 72, 73 naannawa. Ifa guyyaa sanirraa qabee hawaasa rakkatuu fi tattaaffii godhuu fi mooraa sheekaa yoo dhayte, ijoollee isaatii fi dibamaa ciisu adda beeku. Guyyuu tanarra lolaa jiru. Haboo sheeka manaa fi nama dhukkubsatu adda baasi. Waan namni siin dhageessu. Nama dhukkubsatu fi ilmaan adda baasi. Guyyuu kanarra lolaa. Dibamaan dhufu kun wama isaan nyaata waliin nyaata, manuma isaanii kana waliin ciisa, ijoolleen isaa soba ciisu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tattaaffii hin dhaafne yoo dhugaa taate, an amma akka sanniin taate yoo jedhe kijiba namaa taata. Ta'ullee hin danda'u, illee kijibu. Yoo dhugaa taate haqiiqaa yoo. Tattaaffii dawaa godhuu qofaan, dawaa fi da'waa waliin qabee sheekhi waan namni garii wama takkaan beeka. Yoo dawaa godhe, keessaa dawaa godhuu eegallaan inni irraa fagaate achi dur ture, akkana ture namoota garii biratti, nama tokko tokko malee. Baala dawaa kana seenan inni irraa fagaate. Salaatumaa guyyaa hafiyyaa salaat jamumaa harkatu. Laakiin sheekni da'waa fi dawaa, wal'aansa qaamaatii fi qalbii waliin qabatee faayidaa hedduu hawaasa keenyaaf. Kitaaba guutuu Rabbi isaa kafalu. Kitaaba isaa akkas kitaaba Rabbi haa godhu. Booda irratti uummata keenya waliin iyyuu fedhu. Ilmiin bareedduun akkana gabbattee turte tun bara dheeraa nu keessa lakkaawwate tun, ta akka reefu sheeku barjuu gaarii biyya keenyaa hundi farmaasii ta'e tun, bilaashumatti habaa amman suuraa godoo jilli dardaraa kun jiru, jilli kun jiru, ilmiin tun akkanumas dhabamtee qilleensatti hidhamtee akka hin dhabamne ilmii kana barachuudhaaf tattaaffii haa godhu. Kana murannoon ilmii tana barachuudhaaf, ilmii tana dhuga namni guyyaa rakkootiifis akka kabiirummaatiifis masruufa tokko tokkoofis numa karaa beekanis, amma yoo dubbiin hadhooyte waxalataani wa shukaani wa habasuddan wayyaama. Ima yoo jiru nama irra hadhooyte kitaaba xiqqaa tokko fuudhee waxalataani wa shukaani wa habasuddan lubbuu diltuu ganda keessa argamti jechuudha. Kana bar takkuma goota, numa goota ganda keessa ni qabda hawaasa. Subhaanallah, karaa meeqatti dhukkaame kana kanarraa maal yoo masruu waa coruufe ol waa somaa hundi yeroo kana tuudha anarraa kaasee kabiru wala yeroo kana anillee tasiir oduma Bukaarii karaa tasiir qara'ee ture, kita daftara hedduu katabe, dawaa wataduuqu watashrabu ala riiqi kan hunda yeroo kana namni waan rabbuu isinitti himu. Laakiin akkasa osoo hin taane, ilmiitti ijoollota keenya kitaaba amma sheekni katabe kana sheekumaa karaa isuu beeka. Kana narraa fuudhan kitaaba akkuma katabe kanarra namni biroo kana anillee yoo fuudhe amma afaan Arabaan dubbisa. Yeroo kanaaf wataduuqu watashrabu jechuu dhukkeen itti kaasa yeroo kanaaf. Laakiin kitaaba kana inni dhamasaa wajjin karaa isuu beekee abbaa katabe kanaatu, abbaa kitaabicha kana wajji ture kanaatu kitaaba kana akka itti namaa galchuu fi kana hunda beeka. Kanaafuu barnoota kanarratti haa xiyyeeffannu. Dhuga ilmiin ilmi akka baqiilaa nama gootu turtee, namni hedduu namatti walitti illee himaan turre, dhoyfamaa turte. Yoo kitaaba illee si qaraa'isan, kitaaba qara'uu fi itti dalaguun adda adda waan kana. Kitaaba irra qara'uudhaan ma'anaan isaa. Hujii godhuudha. Hujii irratti leenjifamu, akka itti dawaa walii fiduu fi akka itti mazzantuu fi akka itti nama laaltuu fi dhukkuba isaa wassaftuu fi akka dawaa itti heessamu. Heessamuu jedhanii ni bara. Kitaaba naa heessamee jedhee bara. Dawaa bara akka jedhanii afaan dawaa beekanii kitaaba heessamee jedhanii bara. Dawaa heessamee jedhanii. Yeroo kana akka itti heessaman qaba. Akka san hunda barachuudhaaf abbaa kitaaba kana katabeetu nama barsiisuu danda'a. Ijoollonni keenya yeroo fudhatanii torbaanii guyyaa 2 sadii fi araada ta'uu danda'a. Siree kana maqaa hin jirre namuu akkanatti ori'ee kitaaba san sheekarraa qara'uu danda'a. Yeroo gabaabduu booda insha Allah kitaaba kana afaan Oromootti ijoollee deebiftuutu as keessaa qaba. Akka namni hundi waa laaluu danda'u. Zabana biyya tana keessatti yoo waa xiqqishoo kana ummu sibiyaan jedhanii waan ijoollee tuttuquu fi halhalallee wal laaluu hin dandeenye qaariyaa hedduun argadhee ture. Kana ofirraa yoo xiqqishoo kana waa gurgurduu beekte ijoollee waa jechuu fi halhala beekte gandiyuu si haaddama hafaati darasaa kana. Kana ofirraa akkas ture bara zamana akkasii ture. Namni waan hawaasa fayyadurraa qullaa ta'uun barbaachisu insha Allah kana irratti haa deemnu. Waliin booda irratti dhaammatuu fidhu warreen jam'iyyaa qabu, waldaya gargaarsaa kan islaamaa ta'uu, warreen markaza islaamaa qabu, warreen madrasaa qabu, warri waan takka godhuu danda'u hawaasa kana keessa walgahii takka maqaa dawaan Habashaa Itoophiyaa keessatti maal fakkaataa ture kan jiru mu'tamara akkasii akka nuuf itti yaadaniif dhaamsa godhuu filan. Ilmiin tun akkanuma zeeroo taatee osoo ilmaan kun hin dhageenye taariika irraa zeeroo taatee dabruu hin qabdu. Walgahii takka ta'a mu'tamara tokko ka hayyoonni Islaamatii fi ulamaa'ii fi barattoonni Islaamaa doktorran Islaamaa irra wal gahee ilmiin wal'aansaa Habashaa keessatti zamana dabree fi har'a maal fakkaatti gaaddisa jiru jalatti seenaa dabarte kaasee seenaa har'aatiif hamilee barnoota namaa kennu mu'tamara akkanaa walgahii akkanaa namoonni akkana maree biyya kanatti bakka akkanaa jirtan akka haala kana itti nu yaaddanii nu mijjeessitan ilmii dabarte san jiraachisuudhaaf haala kana akka nu gootan isin dhaammadhu fedha. Walumatti galattuu sheekaan baga Rabbiin isin gammachiisee jenna. Ilmii teessanis ilmii barakaa Rabbi haa godhu. Amata 40 reefu inni jeesan nu bagayaan isaa akka reefu ani musanitti amata sanirraa kaasee ilaaluu har'aa osoo takka rakkoo hawaasaa malee ilmaan kiyyaa fi mana kiyya isheen tattaaffii godhaa ture. Shamiza illee yeroo garii nuutu jirjiir shamiza kana jechaanii ture. Yoo dhugaa Rabbii taate. Baasi jedhe kana shamiza kana shamiza biroo kaan koofiyaa biroo kaan nuu jaanii. Nama as taa'u kana keessaa namootuma wajji dhalatan yoo taate malee namni ishee kana irra beeku muraasuma na fakkaata. 72 fi sanii qaba gaa'e namni akkas yoo jiraate as haa ba'u. Kanaafuu inshallah Rabbi barakaa isaa haa godhu. Rabbi ilmi isaas barakaa haa godhu. Walumaa galatti ijoollota keenya abboota keenya ulamaa'ii insha Allah ta'ala nu hundaa'u namni sujuuda isaatiin waan ummata fayyadu dabarsuu tattaaffii godhuu qabna waa ofirraa hambisuudhafi jazaa Rabbi isin haa kafalu isinin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Dhiifama naaf godhaa waan yeroo xiqqoo isin deebisee namni haasawa yeroo garii dheereessuu bare gabaabsee dareemuu xiqqoo nama rakkisa. Fawdaa jedhanii bal'aa qabeessa gadi baruu nama mudata. Dhiifama isin gaafachaa. Assalaamu.